hojiidhaan, bultiidhaan, hawaasummaadhaan gama maraan if dandeessanii yoo jiraattan biitii isin qeebalte tunis bagan qeebaluu isaa kiyyatti hin gaabuu jetti jechuu biiti tunis ummanni keessanis kabaatiyyatti hafe gaafa isin walii hoyitanii isaa illee gargaartan gaafa tokkummaan keessan jabaate mul'atu isaan irraa dhalachuu keessaniif waan qaban guduunfaa hiikkatanii biyya kanatti isin erguu keessaniif hin gaafan jechuun ni gaaftamire hin gaafuun hiikkaansa waan biraatii miti waan dalaineet hin gaaffine maal dalaine cunqursaa ni qoranne dhugaa qabu ni baafanne tarsiimoo lafa kaayanne tarsiimoo sana hojitti hiine warra waan qixxaamtii qabu akkuma duraa hangoodha gadi buufne akkasuma boolanii keessa kitaaba kanaa hedduu isiniin himu isin dubbisaa gara fuuldura hin mari'an kitaabni kun seenaa ani isin wajjin dalage waan biraan qabu waan dalayne keessatti jarman keessatti waan dalayne minisootaatti waan dalayne oromiyaatti waan dalayne biyya keessaa fi biyya baqatti waan dalayne tokkoffaa dhugaa waan qabnu dhugaa waan qabnu hin gaafatu jechuudha. Dhugaa jennu nutuman nu cabsan jennee alaan alaa way waachaan teenye saba guddaa irraa dhalanne uummata guddaa irraa dhalanne keessatti bobbooyaa jiraachuun fara kan taane hubachuudhaan beekumsa qabnu muuxannoo biyyoota biraa qorannee yeroo gabaabaa keessatti jijjiirama finne jechuudha. Har'a hoo boqota jaan darbe kana keessatti waa'ee itti kennaman gariin qaawwee galman geenye gariin kan eegaliin nutti dhufu amma bakka irra jirurraa maalitti deemaa jirraa boqonnaa itti aanuuf jedhu xiqqoo inni tuquun barbaada. An dubbachuu eegalaan baanaganii jiran rirrifatanii jiran akkam jechuun jiran. Waggaa lamaan dabre kana waggaa lamaan dabre eegalee dhaabee booda itti hasaasaatiin ture. Amma immoo itti iyyuu eegale. Itti iyyinee itti lallannee dhaga'uu waannaan iyyuu illee dhufaa jechuudha. Kana beekuu qaba lamu. Mootummaa garagalchuuf deemanii mootummaa kuffisuu barbaadanii jiran. Mootummaa kuffisuu agarree irraa barbaachinaa ni nuti. Wayabdani. Kuffisuu barbaadan har'a gaafa muuxannoo qabnu dhiisi. Gaafa tiyoorii qofa qorannee iyyuu lafaan keenya agarsiifnee jirra. Warra akeeka mootummaa kuffisuu jedhu ni deemaa jiru. Mootummaan ofiiyyuu kufaa jirti dhiibbaa keenya barbaaddu. Wanni jechaa jirru mootummaan darreen lafa dhahee jirtu kun akka nurratti hin qubneen lallabu jirra. Adawwatti jirti. Mootummaa maqaa Oromoo baadhattee maqaa Oromoo nyaatti. Mootummaa maqaa Oromoo baadhattee Oromoo sassibte qaanessite kana nurratti akka hin qubneen lallabaa jirra malee ofiiyyuu kutu jirti waan kuffisuu ajaarraa hin qabnu jechuudha. Ammoo we are asking for conversation. Waggaa lamaaf walakkaa ergan dhaabee itti hasaasne sossobne biyya nagee buusa. Diinagdeen kufe maqaan keenya bade sasqanne maqaa keessaniin jenne kadhanne dadhabne. Kadhanne dadhabne jechuudha. Amma akka uummanni dhaga'uu qabutti akka addunyaan dhaga'utti itti lallabaa jirra jechuudha. Yoo dhaga'an ifis biyyatti baraaruu danda'a. Garuu immoo dhaga'uu baatanii gurra isaanii duubaan toomse kanaan itti humna jennaan maqaa saba kanaa qabatanii ittiin kufuu xureessu hin hayyannu biyya keenya abboonni keenya keessa rakkoo meeqatan waan biyya sanii taane bineensu hin taane har'a bineensu keessaa bahuun saffisuu hin hayyannu jechuudha. We are asking for conversation. Lallabaa jirra lallaba keenya dhaggeeffadha. Raftanii fireera qabdanii raftanii fireera qabdanii quursanii quufa keessa dabartanii boqoysanii nurratti qootanii uriin jedhamu hin hayyamu. Quufa kana biraan nu naaga. Oromoo dhagaa
ummatni keenya rakkoo har'a keessa jiru kana zaman Minilik sargendeetu zaman Haile Sillaasee sargendeetu zaman Mallasaatii zaman Galguu sargendeetu rakkoo kana hunda obsee bornaasir raayeen kaleessa dargaggummaa akka isaan godhe kaleessa boona akka isaan godhe arraaboo wayyaansa jedhu itti hammaataa deemu kana caalaa hin obsinu jechuudha sirraanii waan malee immoo bakka buunaa jechuudha dhugaatii qabu. warra afaan hin beekneef amaariñaadhaan gabaasuu dubbachuu barbaada. Waan gaara faasiruu ልጆች እዚሁ ላላችሁ አሸማ ከወለቱ ከኛ አኩማር ጋጅተን ሀሳብ ጀዋር ማመት ኤባ ኪታበ ሂንጋብ ጀሩ መጋላ ጉዶ ጀርመን እትግጊ ሀማ ጅሩረቲ ምስ ጀዋር ማመት ሀላ ቢፋዳቲን gafay yelqaba activist oromo turiyal kan biyaw menetay qero kasta je lola turinti tv jira kata gamakami ega kapso oromo mutuma tplf fonkol chemboda ero mantana angon mutuma tplf fonkol che angon mata oromo hargese ero kana oromo biya buchun ndesu oromon kontatu wayan demtu jerama akan gara-gara arama ture kanaf unti ega oromo biya qabate oromoti abi oromo jala yani kudan tokkota na yani oromo man oromo la anka gatsa tokkuma oromo ndita turani ana khayati jawar mamtis abiya amad dikararan ek dikara ture so dikara so rin dema juru jawar mamati lama magasaji rin imana ummat oromo ero oromo ra digeti wari gamani turansan galmanago yani khodi majirani kanarati boja abiya amadin abson karati ya tawle abijin wareno jino ogoroto oromo wareno jino hujjeta dalaga kapso oromo singian alcha sudan bolama magarsaj akas angora ofun achibuti zaise dua jalutin boda jawar mawude ka hidamu godudan jawar mawude tile yale jicha ero gara-gara tasi sudan wabu hidu kaida kanaf hangayom jawar angkamandura makan umman oromo biyetin oromo kan amantana biti Ethiopia kan amantana fa dineti dan wahum danu wana tamid lama jiftu maqa oromo tin kanaf qamanis barriha manis wahum danu tijine gorsas urachuan denif amantana harabar bachisun bifaf alat kebane walin kan dukonuda echudan jawar yunut kan amma qabsa juru nuti wotuma qofisu fi biti wotuma qofisu hontane biyetina akan kuna goru fi wotuma fifu fejra wotuma do kama kan biti fi qofte qare yiti nuti za qofisu fi biti isa wararu fi yo kan logoe gayate ifbarare biyas bararte garida anjo رتهم سنجنا أمر لا يالو سوجل كان أول أن إيه ما سبتشوا تجاوزوا ما بنشجوا يوتا أم لا يقدر تسرونه يا تجاوزوا ورمان ملك بكيسارا أجر أكين كمان ببادو بدي ثارا واربن إزباشنا أجر أكين ما دار على الدم يمكن ملك يجيله بس كات من وايد بده يهونا ورا جرمن أجر نسوي ناس جينين يا بدو أجي والجيني ala ko bature oromon toko saja kamsau nande oromo wenda ge hogan oromo marinda ala la we were facing collapse of self esteem ero sari na ya drum bala kata sampai oromo million santam tae wata ko dundan munni ka to deman oromo ga santam paksa yo mampin salli jirre lo ni berada bang jarra orang mau milih kantor mau amus suami kalau nunggu ada orang kan unjuk bisa jadi sih orang lo pagi itu orang bawa balik kau mana gaya nyaman tapi aku sangkam kenapa sangkam maka gaya orang bawa balik maka gaya nyata juga itu malah udah zaman orang mau biar muncul dan orang mau hayu itu bang Dega itu wan jualan waroja tu kena pula tu
في النعم مرة في الدولة الرجالية إنسان يقول بوجود الله كفار لساني سلبي لساني درد لساني لطف لساني أمة كينيا مكان هذا حامله نبوسا إجراءته حامله أمة كينيا أكو بكاليسا Oromo kapso nando dansan kapso agar simnet kapso akan nando apa kamu agar simnet harale waktu ras semua mana bakai sani kabuncu nando kayaknya agar simnet itu Oligan yang tu ke sahabat yang tu fatam nunu numma ta gudara numma ta kamu numma ta tokumma kamu numma ta bekum sakamu umma ta namu sakamu namusa guddanne darayya guddanne kana namu bakka jirtan kan gawatu qabdan wanti oboda jahan kana miyate karrakta maka kenya rawatan badi salpin lagi hal rabija wari kalesa bari yo ada ille garanti ketan kaban namne kali sabban hala sadan rahije hasa dubai tinggalatan Anabi, buk-bulu sini mereka tu dia naik. Jo dalam sadar anak anak kayak tadi, buk-bulu sini wali mereka. Lagi wali sini jatuh kusir ni di dia kagari pulcu jerah. Jo jangan ganti HP ni dia ni wali hasa dah pernah ada kopi. Wali ni sini ni, orang mana mende kabar? I know my people. इनके साकल में तो सोन हम मारे अक्का जारा बिहून से तो मारा aku mau kosong तो सोन इनके हम मारे ना anak kopa amma immal Allah beli ubada wa amale kanen dubban orang net bilchesinet taksi no आपने ummat ke to kosenet Jiro berbaca ni inna itu. Karena mata Jerman itu kalau koma itu lah bos tadi. Wali alati saya muda tadi alati akan itu di bawah singgah karena lo cara negara ini tiga bodal itu bulan dehnya. Gal pun gal nari garen nasi beda garen aja pak garen Jerman pun. Aku sudah dia musuh dah orang jatuh sapi saat. Garen sah pun mo di wawancara punis, kawal di punis. Bisa jam sih, no. Korban tu pun kaya jual lekar. Korban tu pun ni, yaro ayana kana kaya tadi. Gal makana buda ni, aku orang sadi anak ini di deh, gal masadi. Aku masadi ni Allah. But I'm proud of the team. We have a team. Team akana magawal jata misadi kaya sabab. Dalagat kita dia ni mana andam patani. Wah tu pun orang mau kaya tadi. तो कुमार orang bercerita misalnya murgul itu orang mata jumlah wali ganda dia tu boleh jumlah gitu lu digaru wan sabak kayaknya bonsa wan biya kayaknya sabab biya tadi itu to kumar orang mau cincin to kumar mau biya tadi itu cincin gara munduran haga mak agena haga la konsa kayaknya haga gada mana gada buta gada gapila umat Oromo terra, wan Oromo raegam, wan Oromo, wan salah ini dia kena tu umatnya dunia Oromo raegam. Apa tak mana garasi sudah abdenya? Dekar senugo tadi, wami dan nulis di bawah itu tadi, itu kalau tu mah, negara tu kok di Jerman farkan ada. Bayar sinjala kita. Asyama kebayang tu dah waktu ternyata aku marka jutan. Firna iba kitab Jawahar Muhammad hingga beliau rati ini pun bifadasin kan gigi fama agala betul jamak gigi fama jurula asmarati Jawahar Muhammad nah haso api dalam sejaba ada namanya jalan mataf dalam sejon Jawahar Muhammad motor dalam kisah ini juga pindah ke hande ogo ta jang kanap erga bijati aga mchimisera abijamat anggot fan mal kurjin umat Oromo mal kurajiran biya ku fisu fi dinati guru male woni ku janya takin kajitunan erga mutuma wayane da
fonqolchine ma ceemsaa jiran gara abijin gara aangotti dhufee jitu saba mootummaa Oromooti Oromoodhaan kursi jalatti isaa turre akka isaa turre ammoo shira asitu erga hidhaabee asitu waggaa lama guutuu wanni kana kun waan Oromoodhaaf taati miti waan kana hin gotini jee dhuunfaadhaan itti himaa gorsaa ture. Kanaaf waan Oromoodhaa kan nama biittiin kufaa ittiin xiqqaashaa jirtu maqaa Oromootiin. Kanaaf yeroo ammaa tana kanatti biittii kan ittiin kufaa jirtu yeroo ammaa tana Itoophiyaan akkanaatti jechuun Oromoon biyya bulchuu dandeessu biyyaan deemuu dandeessu biyya qofisuu malee jechaa waan turan san yeroo ammaa tanaatti waan san fakkeessaa jiraadha biyyaan guddisee biyyaan deemuutti hin jiru anjaa waan jiru. Kanaaf maqaa Oromootiif maqaa saba Oromoodhaatiif biyya Oromoof uummata Oromoodhaas takka waan mootummaa dabran keessa takka Oromoo waan akka hanga ammoo uummanni Oromoo miidhamaa jiru takka Oromoon taatee hin beektu jechuudhaan haala biyya keessa jiru yoo waggaa jaaf waggoota afurii yoo xiqqaa waggaa shanii yoo xiqqaatti biyya keessa waan tureef haala kanaan haala biyya keessa jiru himaa jira. Kanaaf itti ijinee itti ijinu kan nu dhaga'an ta'e nu dhageenyaan nu dhageenii nu dhaga'uu baannaan ammoo nuti yeroo ammaa tanaatti kan dubbachaa jiruuf biyya kuffisni uummata Oromoodhaan miidhina uummata Oromoo irratti saamini hanjuu itti ijaa jira. Iyyeensa kana dhageenii yoo kan ifis baraaranii biyyas baraaran taate waan takka nuti isaan kuffisuuf miti kan dubbachaa jiru rakkina uummata Oromoo deemaa jiru biyya Oromoo deemaa jiru Itoophiyaa deemaa jiru dhaabaa inni dadhabne waan ta'eef yoo kana dhaabuu didan nin beeynaa nuti kuffisuudhaafis kuffisnees mootummaa ammayyuu kuffisnees waan beeynu. Kanaaf kuffisuudhaas nin kuffisnaasi yoommoo kan gorsaa fi ajaja keenya fudhatanii waan kana sirraa waan taate ifis baraanee biyya baraaran kana nuti barbaannu. Kanaaf Abiy Ahmed eega Jawaar gabbee waa haasoo ani eegalees babbaaragee tirrifattee ta'u jiranii wanta taa'aa jira. Kanaaf qabsoon uummata Oromoo bifa haaraan fardadeen kan itti fuutaa. Kanaaf jabaadhaa tokkummaadhaan uummanni Oromoo gara qabsootti yaadachaa nuu jechaa jira.